Warda arge warda. Warda eessaa jirti? Waan bade yaa rabbii kiyya warda eessaa jirti ilmoo ta'e? Yaa warda akka jala kan danda'in yaa warda. Wantiidha. Iyyoo malee kana irratti dubartii harkaa baate irra eessaa jirti? Yaa ilmoo ta'e yaa ilmoo ta'e yaa warda kan nyaanni beeku. Ani mana faartuu eessaa godhate warda maraatte yaa rabbii akka wanta warda. Warda Faatimaadha kun olaa warda. Ijoollee xiyya nyaachisaa gartaa. Wayyaa rabbii kiyya warduma kalee gara Ati eenyu narraa deemu jinniidha moo maal moo jinni moo keessa? Yaa hordoftoota keenya argaa kun hordaan maraata shaararra jirti la ilaaha illallah. Wayi waan arga kaameeraa irratti isinii qabee isin garsiisa jeeti yaa efan kan efan har'a ganama manaa bee kun ammaan tana sitti argaa eessaa dabuu kana nama seentee jirti. Ijoon nyaatni dhiisi wasa kan taa'e. لا إله إلا الله محمد رسول الله وردتك خير جنة من بدي إن waan ibada wartuma bareeddu santu akkana ta'e. Hee? Narraa deemu. Maali yaa rabbii kiyya warda. Ijoollee xiyya nyaata. Ani badee ilmoon namaa nama alfachiifte yaa rabbii kiyya ani badee. Biyya qabdee si kannu. Oh, laa ilaaha illallah Muhammad rasulullah yaa warda. Kai na bira kai. Sumaan akkana ta'e yaa warda nan dha'e. Kai narraa deeman akka ijooltaa deemu. Laa ilaaha yaa warda keenya kaymee sin galchaa obboleettii biyya kaa yaa warda. Wardaan wallaa sadhuuti dhagaama nan dha'e yaa warda. Narraa deemu. Narraa deemu. Ani badee ayyuutu yeroo afaan akka nama gootan kan wanta laa ilaaha illallah. Miyyoo afaan kaa akkana si godhe. Afama. Ani badee si sana jeese yaa rabbi wardaa dhagaa na dhawaa itti waan badee namoonni nama Narraa deemu. Wardaa na wallaalte. Laa ilaaha illallah Muhammad rasulullah. Yaa wardaa teenya akkana taate. Laa ilaaha illallah. Ani badee namoonni nama taate yaa rabbi. Wardaa. Kai sin fedhu ana argaa kun isin danda'u Ibrahim. Ani jaarsa arguu fedhu ganaa. Nam beektu. Koo sitti jaana. Miyyoo kalee ganama kororratti dhugattee harkaa baate Narraa deemu. Narraa deemu. Narraa deemu. Narraa deemi sin Miyyoo jedha. keessanii balleessitee Ganaa argaa teessin danda'u. Maaliin balleessan warra balleessan yaa hortaa. Wanti harree isaan Anganaa nagaan ijoollee xiyya kun waan hin qabu shaararra ciibsatilla. Timirallee nan nyaachisaa waan namni natti sadaqatte guutuu ijoollee xiyya nan nyaachisaa asii jaan arguu hin danda'u. Mee wallaahi. Argaan Warra maal taate? Yaa rabbii kiyya eenyumatti hin dawwalatu bareera. Kaman Yoo beelofte. kiyyaatti. Yoo beelofte. Yaa rabbi yaa sheekatti an duba sheekarratti hin dawwalaa hiikni. Yoo beelofte nyaadhu. Eenyutti hin qabarratti hin dawwalaa. Boona naa deema. Amma siidaa gad lakkisiif balleessite anuu turaaba ta'e ishiin ta'a turaaba goota uff. Wallaan eenyu maratti hin dawwalaa rabbii kiyyaatti. Nan ta'e. Narraa deema. Eeyyi wardaa nan ta'e ijaa biyya harkaan ani beekee. Kanan sirra kaawwata Wardaa irraa bakka ani dhaabbadhu mee rabbi. Hanganaa jiruu tanteeraa jiruu tanteettu ija Yaa rabbi xiyyaan eenyu irratti hin dawwala duuba na ija xiyyaan darbuun fedhan. Yaa rabbi yaa karaa dawwaluu ni Way jawwaalli kiyyallee hin dhaabarraan tana gara rabbiin kun bare jedhee wamatti hin jiraa shaanan qabu eenyu irratti hin dawwalee akkamitti kiyyaan ta'an. Maraata moo fayyaadha si kun. Yaa wardaa keenya maaluma taate? Narraa Miyyoo Abrahaam haa fuudhu ofirraa dhiisi wardaa keessa fayyadu beektaniiti. Abrahaam haa fuudhu dantaa isaatii dhiisi kan dhiisi karaa mana kiyyaatti. Ammaaliin balleesse? Wardaan maaliin balleesse yaa obboleetti yaa maaliin balleesse maal balleesse? Bari yaa wardaa keenya osoo ani fitti si qabutti yeroo barbaatee kalee garee kororossi dhugattee harkaa. Kororossi si harkaa fuudhan na jalaa badde Ijoollee tiyya ijoollee tiyya. Yaa wardaa keenya Narraa deem ijoollee biyyatti bira nyaachifatu jiranii narraa deem. Ati bulaata dura teessee Narraa deem tiyya deem narraa narraa deem narraa deem. Mataa suuraa narraa deem. Haa ta'e. Wardaan Faatimaadhaan beektu bara kuma ofirraa fuudhee himaadhaan olaa wardaa ta'e beektu. Kai narraa. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Eenyu mana bitti yaama yaa ijoollee? Kayaa. Waan eenyu mana bitti yaama Ijoollee biyyaa nyaata godhee kun bira hunda ijoollee biyya nyaachisu jiran narraa deem. Eessa kana eessa lafaatti guutee lafaatti guurtee nyaatini? Narraa kai narraa kai. Warda. Ani badee. Mataa na dhukkubaa narraa deemi. Namni waa ganamatti akkana Mataa na ta'e. dhukkubu jira narraa deemi. Kai kanii mataan si bitaa karaa si Mataa na geessaa kai. dhukkubaa narraa deemi. Kai kaniin si bitaa. Siin natti ajaa narraa deemi. Ani bade maal godhaa sitti ajaa'ibaa Mataa yaada. kiyyaa na dhukkubu jira narraa deemi narraa deemi narraa deemi. Deem haadha wayii waan mudhii tanaa na fidullee. Kai manatti si galchee jira. Deem. Jechuun sirraa yaasee. Mudhii tana Sirraa si fidaa. dhiqee goitu nama si godhaa irraa jiru kan Maaliin torwarta. maaliin ta'ee narraa deemi. Ani dhee siidaa irra kaa'ee jiru. Yaa Rabbii kiyyaati. Natti hin dubbatin laata. Yaa Kana Warda. narra kaayyatte malee. Warda nan beeytu hin ilaalu warda. Nagaan ijoollee biyya nyaata. Warda nan beeytu an Faatimaa Adaabaa. Shaaraa kanarraa wajjin galee ijoollee biyya wajjin galees. Laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah Rabbii. Nagaan oolaadha. Aramillee Ah. Yaa wardaa goitu maraatta la ilaaha illallah. Biyya yookaan taate. Dhiisaaf dhagaa nan dhayin wardaa ibbeeyta wardaa nan dhayin. Maaliin ta'ee nu wallaala silaa deem narra. Narraa deem nyaadhu nu hoo beelatti laal nyaadhu. Fedha yaa wardaa kayyanu. Halaasan nan nyaadha. Yaa biyyoo yaa biyyoo waan ishaara laaf deemtu laaf yoo kophee akkaama. Biyyoo waan tokko na si godhe. Narraa deem. Ah yaa wardaa akka tana goote wardaa kayyanu ni ganda. Nyaadhu ni beelatti. Yaa wardaa keenya kayya rabbii Akkaanan keessa tuqin wardaa. akkaanan tuqin achi siqii taa'i nyaadhu taa'i nyaadhu achi siqii. Nyaannaa nyaadhu. Deem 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 jiraan eessa jira narraa deema. Narraa deema. Narraa deema. Deemi mudhiidhaan hidhatuu fedha naaf itti deemi. Fooxaa naaf fooxaa. Manni kan inni hootira naaf itti olsee. Yoo beelotte nyaadhu siin jee narraa deebi'an. Wayi maal ishii godhee ani silaa Warda, warda arran nama wallaaltee gatti naquuta warda shaarama teessee. Nyaadhu siin jee. Kaayyaa kaakkoon guurattee warra ta'e wal keessatti sun maaliif kaayyee? Naadachaas meeshaa xiyya ijoollee biyyaa fi nyaata godhu Manaatti ijoollee kaayi. biyya irra raffifadha naadachaas. Kaayyee ni galla. Naadachaas. Kaay manatti si galcha. Abrahaam irra dawwaleetu waa wardaa kana gootu kun osoo akka kana taate hin jaana Narraa kaayi. deemu narraa deema too Ibrahim deema. Ani waa. Akka gaariitti natti ajoota. Of Laa ilaaha illallah akkam waan godha. Yaa Rabbi ana eenyu irratti hin dawwala duuba yaa Rabbi jawwaal taate su'ii narratti ta'e ah. Yaa wardaa mee akkamuma si godhe. Laal warda bareedduu sun tokko ta'e yaa hordoftoota keenya kun olaal. Inumaan isinumaan agarsiisa ji'a kanarraan kana telefoona ishii Yoo fuudhee. maal narratti haasofta narraa deema. Ani badee ani badee. Deem narraa. Narraa deem. Maraattu Maraattu yoo fayyaadame. Mira kiyya taatu laata nama na jala addaan dhoofu. Eenyu kan telefoona timira kana? Nyaadhu koottoo beelotti. Arabaa sitti sadaqate yaa miyyo. Ah, waa kana warraan kana wardaan qalee ganama Naan bareeddu. qaba manaan qaba. Bareeddu namatti nyaata nyaattee. Yaa Faatumaa teenya kun Abrahaamtu bara akkana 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 na Mataan godhatte. dhukkubaanatti naaseen narraa us. Akkana na godhe jettee gaduma baate bakka ol deebisee gara manaa idaa ishiin kophee hammaa manaa isanii gadi baate ofirraan ba'a. Ogummaa bakka seenee gabbaa hin oon agarra. Efan ganama mana kiyyaa bee haga ammatti mana kiyyatti hin deebine kun osoo nagatti barbaade afaan kawanate osuman deemutti jiru kun ammaan tana dabuu tanatti agara yaa hordoftoota keenya. Na agaraa mee kun olaa wardaan maraatte jirti kun akkana taate. Halkanii guyyaa nama boochi nama boochi miyyoo taa'e akkatti boo'in yoo ardaa teenya naas maddii jira warda yaman kanaas hagana jiru mata kan Yoo narraan deemtu narraan deemtu. Narraan deemtu. Natti naaseen illee usii taa'e yoo teesse illee ani sin tuqu. Usii taa'e. Wardaan Faatimaa na wallaalte yaa wardaa teenya. Beelottee dhufte nyaadhu illee yoo beelottee Beenya nyaanni mana jiraa deemu nyaata manaa sii kenna. Nyaadhu kun sunuu keenya manaa. Makruunaa godhee billaa as guddaa bareedaa kana godhee dhufe yaa wardaa teenya kan mana kana nyaanna nyaata. Ijoollee biyyaa nyaachifatu. Laa ilaaha illallah yaa hordoftoota waan isheen jettu dhaggeeffadhaa ijoollee tiyyatti. Wayyaa Abrahaam biyyoota simma biyyoota simmarartu yaa Abrahaam kun wardaan bareedduun tun shaaraan Abrahaim Abrahaim argaa. Warda! Biyyo kai gaara masi tumee dira si galchaa kai. Kai wallahi. Kai. La wallahi warda tumee dira manaa si galchaa kuno kai. Kaayyee wayyaa ammaa biyya kana hojii. Taa'i yoo beelotti gad taa'i nyaadhu. Yoo beelotti gad taa'i nyaadhu. Gad taa'i nyaadhu. Laa ilaaha illallah kana lafaan na dhooyte kaate yaa rabbii kiyyee. Kai sin galcha kai kai kana haadha nyaatu kai sin galcha. Kaayyee hayyee kai. Kai Fatima na wallaan kai bakka gaa. Ani booda kana mataan osoo wal dhooyne yaa rabbii kiyyee. Yaa warda akkam si godhamee. Deem narraa deem. Mana kiyyaa waan ajjeesite. Kanaaf hordoftoota keenya bakka hanqina hayata namatti barbaade dhiite. Hayata namatti barbaade gaan akkamiin godha?